Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yoo qabdan nahee qabdanii jirtanii arra Bilqiisaa Tuubinoo tana fakkaatti warri koomentii jalatti hayaata hedduu takka si jaalatti jabeeffadhu naa jettan hedduu takkaan jabeessa hinoo isin jechaa'u. Akkana kun olaan akkanna jabeessu jirti gaa galatooma galatooma daawwattoota keenya. Aywa. Nu galatoomaa isin hin jennu. Hedduu takka koomentii nu gammachiiftee jirti. Wallahi hedduu takka daawwattoota kiyya naa jiraadhaa naa ulfaadhaa isin jaa. Arra Bilqiisaatu biraankii qabattee dhuftee biraankii san eenyurree jettan nama beekamaa artistii keenya haaraya eenyu. Ramadaan Raastaa. Ramadaan Raastaa Show. Ramadaan Raastaa Show irratti dalaguu yaana naa fi hayaatu hayaattubu waliin dalaguu yaana gaa nu wajjiin turaadha. Saniifuu ka'arra waan dalaguu deemnu yoo beektan bombii dhoosa. Maal yoo deemnu ni beektani? Kalee Raastaan dhufee Abdulnaasir fuudhe manarraa ida jechuu kiyya. Waan sirba tokko waraabu jiraami sirba isaa san ganaa ol qixxeessu jira. Saniifuu nu hojii deemi kaameera fudhadhu irraa waraabi waan xiqqoo takka hafee bijeebi. Eegee ida fuudhee Edee Abdulnaasir nu bilbilee bikka biraatiin gora jeetiin nutti hime hin galle manatti. Isiin har'a nu bira jirti. Amma ka isa bilbilee reefu zaajaa bilbiltee balaatti buufte jaarsi kiyya laa ammaa hin galle. Eessa jira? Eessa jira dhalaa bira geessite moo moo eessa Eessa geessitee geessite? balaatti buusuu deemte. Inni immoo edee bikka biraa dhaqee achi waan bulee achumaan dalagaa isaa kutee isin har'a biraan keessa irratti dalaguu deemte jaarsi kiyya eenyu hayyeema sii kannee Sii kannee gandaan dhiiftee dhuftee ani amaa si kannee. Saniifuu akka raastaan ta'u walumaan laalla nafaana turaa. Saniifuu hogguu san booda hogguu isinitti tole kaameraan viidiyoon tun sheer subscribe godhuuf hin dagatinaa. Like, share godha. Dhufee jira amma. Oh. Wanti immoo uummata irra gabbaatee jirti. Hai, dimaashitti asas jirti har'a. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagee qabdanii. Fayya. Awwaara kan wallah kan dadhabbina jechuun dhufee gammachuu isiniif himuu dhufe fakkaati. Wanni cufti dhumee inshallah wanni dalagu jiru. Fixanii Footoolee fidee fudhata. waraabdanii hayaat. Footoo walitti maxxansuu deemu. Footoo maaliif haa? Maal? Footoon Feesbuukaa fi Yuutuubii irratti maxxansuu deemu. Hin agartuu? Mee? Dimaash. Tolchee jirta footoo sana? Maasha Allah. Mee na agarsiisi mee? Boombii dhoosaan si jegisee kan maxxansame insha Allah. Wayii inshallah. Gammachuu kiyya. Wallaahi wabillahi laa. Guututti? Iskee? Oh, masha Allah. Meeqa akkasi tolchan? 1500. Masha Allah. Amma wanni isin erga sayidiitti ergatin Ah, wanni kana irra katabee yuutuubii fi kana irratti aywa. akka wanni godhu. Oh, laal. Narraa achi deemiinan maaliin laalaa miti. An jaarsa kiyya bikka fuudhee geessee hin beeku. Maali? Ani eessa geessite egaa ati fuute kunoo manatti hin galle jaarsi kiyya egaa halkan san fuutee deemtee eessa bulee eessa dhala kannite hin beeku ani eessa Maali? hin beeku. Kan kanaa bakka bulee lafa. Meeshaa an naa baasi hin beeku ani bikka inni dhaqe maal ittiin beeka bikka naa geesse hin beeka. Kunoo egaa halkan halkan daabee hin dhufne hin dhufne eessa naa geesse an jaarsa kiyya hin beeku. Isa maali? Isa maali? Hin beeku. Shaataa keessa waan irraa jiru jira keessa maal irraa jira? Dura gaafa Bilqiisa. Akkasii dura gaafa dura gaafa. Maaliin gaafa? Maali waan hin godhatu maali gaafa dura akka mana ulee dhaabu. Dhaabu dhaabu dhaabu. Jaarsi aan ijoollee qishoo lafa isaan keessa. Akkamittiin gaafa jaarsa kiyya galle eegaa inni eessa naa keessa naa gaafadhu hin beeku bikka geesse karaa naa barsiise hun kinnaaf fuusise. Hin fuusine. Isaa fuusee kanaa baase. Dhaabu maala gaafa jaarsa keessa jiraatu kana kana ani. Waan fataa dhalaa beekeessu. Dhaabu dhaabu fataa dhaabu. Eeda ala bulche eeda ala bulche eeda ala bulche jaarsa kiyya eeda naan galle. Fataa dhaabu. Jaarsa kana eessa? Madrasaan keessa ijoollee. Ani deebisi jee manatti deebisi akka fuute mana naa deebisi jennaan akkasii achumaan hambisee ala bulche. Mana naa deebisi ijoollee qishoo dhaabu maali? Akka ijoollee xiqqootti hin eeggadha. Abaa walaa namni abaan laa qabaa gaa. Addu addu baashi. Naa gaafadhaan beeku. Mana galchi ijoollee qishoo dhaabu yaayi. Wajji jirraan kun galgala si galchine booda wajji. Inni kara manaa deema anis kara baay'ee. Naa gaafadhaan qaruuraa kanaan. Naa gaafadhaan. Naa gaafadhaan. Hin beeku. Naa gaafadhaan. Shaataa. Shaanxaa ishee, shaanxaa ishee, shaanxaa ishee. Shaanxaa ishee. Biraanki biraanki. Wanti bira. Waa biraa deemaa. Wanti bira. Deebisi biraanki. Biraankidha. Har'a kana kunoodha. Baara isinee kunoodha. Baara isineeti kunoo. Ramadaan raastaa keenya kunoo akkana baara isinee akkana goone. Dhiifama nu godhe kunoo biraankii si godhe. Warraan isiraan. Waa si namni dhagaa dhiifama. Hayaata hayaata kun biraan kitaate kalaas. Mee bishaan fidii ajjeese fixe. Artistii keenya guddaa kun akkattiin baara jala. Dhiifama biraan kee onneen dhaabbatte mee bishaan. Yaa miskiin laa ilaaha Dhiifama naa godhi gaa. Yaa raasta barana bar. Hii? Barana waa si qafaa miti yaa bu. Mee dhiifama naa godhi. Ah, dhiifama dhiifama. Yee yee. Afur. Ma Akka furkaan hafuura fudhatiniin osii La ilaha illallah. Furkaan lalqaamsaa biqiisa. Dhiifama keetillee ni nafnee barhoo. Tuwaan abu. Dhiifama. Biraa kiyyatanii waan meeshaa afaan irraa ciru jirtan. Anas cirtan maal akkanii. Rabbiis taatanii. Dhiifama karaa dhiifama dhiifama kun akkanatti gaa artistii keenya guddaa akkana baaresinee kun onneen hundi dhaabbattee dhiifama gaafanna gaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dhiifamaan ja'anii kunoo Rasta. artistii keenya guddaa Bar biraa Ramadaan. kiraa maal taate? Lakkii dheengaddama yoom isa guyyaa dhiyeenya kanaa isaa akkana nagoota naatiif maan ta'e na rafachiisan. Arrafa kan daranii kun uleedhaan dhufee kun borumaa ture dhufuu jiraata. Ablee dhufaa hoo qabaru. Wallaahi onnee tee qabadhu wallaahi. Laa wallaahi. Waatti nafne dhiifama naa godha dhiifama naa godha hono hogguu hedduu narraa alaan adu jirtanii dhiifama naa godha. Jaalawwan kabajamoota inshallah daawwattoota Bilqisaa Tube. Yaa Allah. Inshallah kun akkanatti araan tana Bilqisaan akkana narra dareede fi hayaatu. Ati silaa biqilli jiru quban qabdu? Ammaalitti beekan galgala wajji daleenee gisee daleenee galle ati si galchineeti adda deemna ani gad gala ani oliin gala. Haaya nageetti jennee adda deemna san booda bikka firee yoo dhaqani ijoollee xiqqaa shoodhaa kan hin galchuun. Dhugumaa yoo barbaadan. Inni badheedda bikki biraa bulee achumaan. Dubaan yoo bulan bira bulan. Mansuur bira dhaqee Mansuur bira akkasitti bikki biraatiin dhaqee jee nu bilbilee kaa isin eduma dhuftee hoo. Eduma dhuftee. Eegeetiin dhabee isa kutee jeetumaan. Aywa, Yookiin ramadaanuma keenya wajji jira jeetumaan anis ramadaanuma keenya wajji jira jeetumaan dhiisee saniifuu dhugumaanuu edanatti hin Silkii galin. qola balaa. Dhugumaanuu edda kophaa buutee biqilii isaan teenya. Silkii wadda qabeenyi ko. Hayyeetin damma gabaa qoo garaa gabbaa jiru. Amma dhiifama hayaat. Dhiifama ashi bira habashii dhiifama. Hoo ቅርታadha. Amma Akkasuma isa haaya. የምር እኔ እውነት እየተጣሉ ነው የመሰለኝ፣ ግን ብስሚላ ወላሂ። Nama rifattee waa biraan keessa qofaa miti katee hayaatillee taatee jirti. Rifattee balaa baaltu lubbu eettee bar. Buna goone kan du'ee godhu jirra. Inshaallah rabbi du'ee isin irraa qeebalu. San buna san gubbaa kaanee balaa kanatti buufne raastaa keenya saniifuu raastaa keenya dhiifama kaayyee. Dhiifamni karabbiiti. Dhiifamni karabbiiti. Dhiifama. Jajjabaadhu amma laala. Elemoon alii maal jee? Dhiifamni karabbii dhiifama karra yoo itti deebitee boruu wal agarra. Akkana jee Elemoon. Kun akkana nu wallisee ramadaan keenya inshaalla wallee isaatillee akkasi gaa isiniif dhiyeessine isin garsiifna asirratti anilleen bilqiisaatuu birratti hin garsiifna nama ugaa akkasitti garsiifna inshaalla akkasii kasaallee seentanii laaltanii fi Inshaallah. hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Kalaas akkasii noo rangi tana fakkaatti. Haala akkana na aariste kanaan yuutuubii irra isii irratti gizee maxxansamu inshaallah warra bilqistuu taatan cuftinuu inshaallah share naa godha like naa godha rabbiin akkana guddisuu isin isa guddisina. Bira dhaabbanna inshaalla Oromoon hundinuu nuti walii fi Oromoon walii fi nu hundinuu bira dhaabbachuu maal qabna. Wal malee maal qabnaa nuti ilmaan Oromoo yoo nuti wal bira hin dhaabbanne eenyuun nu bira dhaabbata saniifuu wal jajjabeessinee wal bira dhaabbachuu qabna. Like share godhaa Bilqiistuubii fi Raastaa Shoodhaa. Raastaa show. Raastaa shows akkasii Show, show. Show. Raastaa Qubeetee narra laalin waan afaan jallisallee. Takkasiiti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Share fi like itti achitti wal agarraayye. Warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota akkasumattuu chaanaalota magaalaa Sana'aa isaan hunda keessan obaa salaamtaan teenya onnee raabutaati isin biraa geessu jenna. Arra wanni asii wali qabannee haflaa obboleettiin teenya. Kulaneen godhachuu deemtu. Akkasuma asumaanuu gaa beeksisa nuti godhuu deemnu kan maaliitii yoo jettanii nu gaafatan taate, Rabadaan Raastaan torbaan kana yookaan torbaan dhufu keessatti sirbaa haaree hedduu namatti tolu, hedduu nama gammachiisu, hedduu nama hawwatu gadhiisuu deema. Waan kana ta'eefu wanni liinkii isaa as jala isinii keenya, maqaa YouTube isaa as jalatti isinii barreessina. Isin hundi keessanuu seentanii akka subscribe, like, share gootan asumaan isin gaafanna. Maaliif? Rabadaan Raastaan artistiidha. Artistii guddaa duraanis walisaa ture, biyyarraa eegalee Jabuutitti, akkasumatti wiilaa asitti jechuudha. Takkaa waa'ee aadaa saba isaa takkaa dhiisee hin beeku. Artii biyya isaa guddisuu jira ilaa ammatti. Kanaafuu akka bira dhaabbattan feena isin hundi keessanuu. Maaliif yoo kan taate, Rabadaan Raastaan sirboota hedduu qaba. Ammallee yoo seentanii ilaaltan taate, YouTube isaa jala sirboonni ajaa'ibaa sanii jira, kan isin hawwatu, kan isin gammachiisu. Kana malee jechuu biyyaaf hin jedhe. Kun ammoo haaree kanaas akka miliyoonaan geessan isinirraa eeganna ilmaan Oromoo. Rabadaan Raastaan eenyu jettanii kun gaafatan taate, Rabadaan Raastaan isa artistii keenya guddaadha. Inni asuma haa isin dhaammatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaallan kabajamtoota YouTuberoota fi hawaasan uummata daawwatu jechuudha. Insha Allah yoo isin hawwiinaa kennitan, akkasumatti walleelee kiyyaa itti fufti, shaggooyyee warra isaa eenaa hedduutti insha Allah rabbi jee kun cufti waa katabamee lafa taa'u, walaloo fi yeedalloo wajjin waan dhufee lafa taa'u, muuziquma irra dalaguudha. Yoo kanaan ammoo hawwiinaa kennitan, ani har'aafis boruus fuuldura isin cinaa dhaabbadha. Insha Allah na cinaa dhaabbadha. Like fi subscribe irra roobsuu qabdan. Insha Allah akkasumaan warra na gargaaru jiru, YouTuberoota Yemen keessa magaalaa Sanaa keessa jiru cufa share, like guddisaadha insha Allah. Akkasumattuu itti aanee Kongo yeroo. Okay. Innis waan takka takka nu haasa'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya. Akkasumatti faanooti amma Abdinaasir hunduu waa hunda fixe. Ani sittin dheeressu dubbii. Waan takkaa isin dhaama. Viidiyoo addaatti gabbuusu jira. Viidiyoo kana dura ofuu gabbu'e laaltanii, like gootanii, subscribe gootanii, chaanaala isaa boombiitti dhoosuu qabdan saniin isinii dhaama. Boombii dhoostanii immoo addaan facaasinaa. Oromoon jaallattu. Barnoota gaarii ijoolleen tunis ijoollee asitti dhalatee. Viidiyoo keessatti ni agartan. Viidiyoo keessa seenanii jiran. Warra viidiyoo keessatti warri daansii akkasii taphatu isaan kana. Daanseerota warra akkana jijjuusan. Warra akkana jijjuusanii. Inshallah isaan kanaa wajjin inshallah bara dhufu yoo walleetti aantutti akka qacalutti isaanis tolchee gaa. Gammachiisu. Gammachiisu. Na bira dhaabbataa jaa Rabadaan Rastaan. Olas Muhammadis jira nu bira. Galatoomaa. Maamee si jira, maamee si isaa kana jira. Itti ta'e kana, itti ta'e yaada kan salaamtaa kan nutti kanaatiif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, akkasumatti adeemu Ramadaan Raastaa tapha addas ni gabbuus deema. Akkasumatti akka jabeessitanii cinaa dhaabbattanii isin jaa billee hawaasatti illee dhiyeessu. Akkas.